المقاومات الشعبية وإلى الدمار نحن نأسف. وأجاب على هذه التساؤلات الكثيرة التي أثرناها أو أثارها المشاركون رئيس إقليم أوروميا الرئيس شملس أبديسا، قائلا أننا لسنا ضد الديانات، وأن المدينة الجديدة التي ننشئها هي مدينة تحتوي كل الأديان، ونحن نسعى أو أدخلنا في الخريطة الجديدة مساحات واسعة للعشرات الآلاف للمساجد وللكنائس. نحن ضد البنايات العشوائية وضد اللا قانونية، ونحن نعم هناك أخطاء، عدم المشاورة وعدم الإخطار والإبلاغ وعدم الإقناع للشعب وللمسؤولين، وأخذوا هذا على عاتقهم. وقال المدينة الجديدة نحن نعطي أو أدخلنا مساحات واسعة، وكذلك نريد نبني مسجدا أو كنيسة لكل الأديان مميزة لا توجد حتى في عاصمة أديس أبابا، تكون للزوار، فيها الآثار، تبدي أو تظهر مظهرا آخر لإثيوبيا. ونعطي أيضا أراضي واسعة للجامعات وللكليات. وقال أيضا من ضمن ما قرره أننا من بعد الآن لا نهدم المساجد وكذلك الكنائس بأنفسنا، بل نكله إلى المسؤولين، إلى مجلس أوروميا، إلى مجلس الديانات الموجودة في أوروميا. وكذلك قال أننا نستمر في هدم البنايات العشوائية، لكننا سنقرر قريبا على لائحة هذا المشروع الضخم الواسع، وقبل ما نصادق عليه نطلعكم على المشروع وترون هل ما قلناه صحيح أو غير صحيح، هل أدخلنا مساحات واسعة وكافية لبناء المساجد، ثم بعد ذلك نصادق عليه ويدخل المشروع في العمل. ولذلك هو يقول نريد من الرؤساء من الآباء أن تكونوا معنا وأن تفهمونا وأن فيها متدينون، حتى وقال وإن لم يوجد المتدينون فيه نحن نطلب بهذا. قال إذن هذا نحن من هذا المنبر نرسل إلى أخواننا الذين تعاطفوا معنا على تعاطفكم معنا، على وقوفكم بجانبنا وصرخاتكم وإسماعكم لأصواتكم. نحن الآن توصلنا إلى هذا، من الآن ما يبقى هو الأمور الإجرائية والتطبيقات على أرض الواقع. هذا تتابعه الخارج، ينبغي أن يتابع وأن يستمع إلى ما يقوله المجلس الأعلى، إلى ما يقرره، إلى توجيهاته. ونشكركم شكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Guyyaa kaleessaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa akkasumas magaalaa Shaggar keessatti diigamanii wal qabatee marii bal'aa sa'aatii 5 fudhatee gaggeeffamee jira. Marii kana irrattis bakka bu'oonni musliimaa rakkinoota jiran bal'inaan kaasaniiru. Tokkoffaa mootummaan majlisa alaa dabalatee dhimma kana kan laallatu waliin otoo hin mari'atin akkasumas gara diiggaatti deemuunsaa dogoggora akka ta'e, rakkinni illee yoo jiraate utuu lubbuun namaa hin badin sadarkaa biratti utuu uummataaf mootummaan hin gahin mariidhaan hiikuu utuu danda'amu, akkasumas hin mari'annaa jedhamee yeroo adda addaa gaaffiin utuu godhamu mariidhaaf qophii ta'uu dhabuudhaan sadarkaa kanarra gahuun dogoggora akka ta'e bal'inaan ibsamee jira. Haala kanaan masjidoota magaalaa Shaggar keessatti diigaman 22 dabalatee uummanni musliimaa magaalaa adda addaa keessatti komii masjiidaa wal qabatee lafa masjiidaa, lafa qabrii, lafa madrasa adda addaatti ijaarrachuu irratti rakkinni bakka jiru magaalaa adda addaa irratti waan jiruuf furmaata akka barbaadu bal'inaan ka'eera. Magaalaa Shaggar ijaaramu kana dabalatee akka ummataatti mormii magaalaa haaraa ijaaruuf magaalaa guddisuu irratti uummanni musliimaa fedhiis kaayyoos akka hin qabne, haa ta'u malee magaalaan ijaaramu manneen amantaa of keessaa qabaachuu fi ijaarsiif haaromsi kun ummata bakka bu'ee ummata kan laallatu xiyyeeffannaan isaa jiruu ummataa irratti akka ta'u bal'inaan kaafamee ibsamee jira jechuudha. Haaluma kanaan qaamonni rasaasaan musliimoota masjida Finfinnee keessatti ajjeesan akkasumas immoo miidhaa adda addaa irraan geessan seeraan gaafatamuu akka qaban, wanni kun callifamee akka dabarfatamuu hin qabnes ka'ee jira. Gara biraatiin Majlisa Alaalaan wanna kana karaa nagaatiin hiikuudhaaf yaalii hedduu godhu waliin waltajjii kaleessaa keessaa furmaataan yoo hin baane taane mootummaaf uummata gidduutti rakkinni bal'aan akka itti fufu Sheekh Hajjiin maal jedhani? An majlisa ta'ee kanaan as jiru masgida eeguu fi waa biraan qabu hojii biraa. Masgida kanaaf furmaanni yoo hin kennamne anaaf isinis wal hin beeknu. An uummata duukaa diinii koo duraan jira malee diinii koo caalchifadhee eenyuunuu akka hin jaallanne ifaan ifatti baruu qabduu kan jedhu bal'inaan kaasamee mariin godhamee jira. Dhumarratti warri wanni irratti walii galame tokkoffaa magaalaa Shaggar keessatti pilaaniin haaraan qophaa'e kun masjidoota dabalatee manneen amantaa adda addaa waan of keessaa qabuuf akka barbaachisaa uummataaf fedhiisaatti laftii seera qabeessaaf masjidni hammayyaa fi magaalaadhaa malu masjidni gurguddaan akka ijaaramu lafti akka kennamu. Lammaffaa yuunivarsiitii Islaamaa magaalaa Shaggar keessatti ijaaruudhaaf lafti guddaan akka kennamu. Sadaffaa masjida sadarkaa biyyoolessaaf addunyaa irratti uummataaf fakkeenya ta'ee kan daawwatamu masjida dabalatee amantaa biraatiifis magaalaa Shaggar keessatti akka ijaaramu lafa ni kenninaa qofatu hin ta'in pilaanii waan guddaa hojjettanu hin hojjettanu dura pilaanii keessa ilaalee mirkaneessina, magaalaa guddaaf ammayyaa waan barbaannuuf kana isinirraa dura arguu barbaannaa kan jedhuun walii galameera. Itti aanee kan jiru magaalaa Shaggar keessatti masjida dabalatee Islaamaa Oromiyaa bakka jirutti gareen yookaan dhaabni amantoota Oromiyaa abbaatti ta'ee adda durummaadhaan masjidoota karaa seera qabeessaa akka ijaaramuuf qofatu hin ta'in masjida seeraan ala jiranu akkamitti seeratti deebi'u akka kana keessaa bahuu fi karaa barbaachisaa ta'een furmaanni akka dhufu irratti walii galamee jira. Namoota lubbuun isaanii darbaniif miidhaan irra qaqqabeef akka mootummaatti gadda dabarsinaa kan jedhu kaasanii jiru. Dhumarratti akka namoota hidhamanii hidhaa jiran wal qabatee guyyaa hadhaa sa'aatii 9 irratti hooggantoota poolisii federaalaa fi poolisii magaalaa Finfinneetiin waliin namoonni hidhamanii jiran magaalaa kamiyyirrattuu atattamaan akka hiikamu hunduma jara waa'ee kanarratti marii har'a sa'a booda sa'a 9 irratti marii jira. Dabalataan immoo namoota lubbuun isaanii masjidoota Anwaariif masjida Nuuriin dabalatee warri lubbuun jaraa darbe magaalaa Shaggar keessatti masjidoota ijaaraman keessa maqaa jaraatiin akka masjidoota shuhadaa'otaa jedhamee akka moggaafamuuf maqaa jaraa masjida kanarrattis ifaan ifatti akka barreeffamu, ummanni immoo obboleeyyan keenya warra kallattii adda addaatiin miidhamanii hospitaalaaf bakka adda addaa jiran bira dhaabbachuudhaan gargaaruun maatii jaraas akka bira dhaabbatee tokkummaa isaa mul'isu. Kanaaf immoo sochiin godhamaa magaalaa Finfinnee irratti akkaawuntiin majlisni Finfinnee bane irrattis akka gargaarsi godhamu, kanaan wal qabatee gaaffiilee kaafamaniif deebii.